Si galchite afura deemte. Tun fokkottu ayi tana fokkottu tana mee. Haa baay'ee mana jettanii siin jettee wanti tun. Mabruuk, mabruuk, mabruuk. Maal? Haflaa keetiimi? Haflaa keetii nagaa miti. Haflaa kasiiti? Akkasii biraa jira. La waa'ee dala waan takka Maal inni daleeytan? waan Haatiin haflaa? Duuba maal isaan lamaan maal godhaa jiru? Haflaa akkasii biraa koo qabaa. Si afeere. Afeerraa jira koo jennee. Afeerraa maali? Natiijaan hayaatii fidee maali hayaatsi? Ammaan naan jettee na fidee bu'an. Nadhii siyaasa. Bidi bidi yaa akkasii bidi barra namni yoo. Hayaa maali yaamta? Na gadhiisa abu maana qabdu na gadhiisa. Laa ani isin dinuu haa isaan maal godhu jiran bara wayyaa kaa ture maal inni. Ay. Na gadhiisa hayaa na gadhiisa. Maali dhaggeeffadhu maali wanti kun maqaa eenyu? Mana hidhaati haa mana keessa na bishee kan Adda baafatu. Dhaabbatu dhaabbatu dhaabbatu. Maali maali godhanii Hai maal mee ilaala dhaabbatu. Hayyee dhaggeeffadhu. Hayyee balleessinee na dhukkubu jirta. Hai mee aflaa keessa waliin daawwanna waliin daawwanna yee hai hai waliin daawwanna. Maashaallah maashaallah waliin daawwanna. Mee waan godhamu jiru laala dhaabbatu. Jaarsaatti halas eetti Haa tiima kaati maal dhaabbataa miti waan ishee. Hayyee usaati. Dhageessa afaan Oromoon beekami. Haflaan ta nama biraati. Maaltu si ari'e? Baran akkanaan argee bara maali sanii adda baafachuu. Laal hayaatiitu haflaa godhate. Haflaa hayaatii fi goone haflaa san keessa nuti si as yaamne duraan nuti. Siyyaanne. Eha. Haflaa hayaatii qabanaan jettan. Duuba hayaatii qaba. As dhaabbate. Hayaati qaba. Yoo bira jirtan isin lamaani mee akkam? Akka waan takka jiru nuti maal maal agartee? Maali akka isaanoo? Akka warra Akkamiin? maali akka Akkanni wajji maal dubbatan? Maali? Yaafte kan akka Maal qabu? baay'ate kun Waan Maal qabu jira? Eena kaate. Bar albi shishkila kun bar ni qaalimate. Dinuu xaani kun seeletti yaafin xaani kun hayaata illee immoo. Salphina dhadhaati illee immoo. Ala kan kana goote jaarsa kiyya mana keessanii yaamta fuusitti hayaatan. Hin dadhabin. Dadhabde. Hin dadhabin. Hin dadhabin. Bilaa irraa dhaaltuuti obboleettii yana irraa gadhaabbe. Maal israa gadhaabde dadhabde bara sawa dubbattu. Ati afan ittiin isaa ani ni fure Ana laakki ittiin himne eeguudha ammoo Fuudhaa naawu dadhabee fuudhaa saayaat. Dadhabee jira. Naawu dadhabee jira akkamii fuudhuu dandeenya? Akkam jeesee dhabe? Mataa kiyya tokkicha dadhabee numaa akkamii fuudha jee takkina qarrifattu tana na gubbaan fituuti hamaa. Kan afur ayyamte bar shari'aan deema. Dhaabbannaan si ammaa osoo gaadhaatiin jiru intala tanaan hin deemame. Sanuu maqaa baayo. Amana dhageessa. Laal jechuun Dhaggeeffadhu. Muddeessichi ta'e. Dhaabbadhu akkasii miti namni guu jaarsallee waa gaafatan. Akkana ati waan hunda balleessite yoo fuudhes maal qaba inni? Yoo fuudhe haa ta'e akkamii yoo fuudhes maal qaba maal ani mari'atin kalaaf ni fuudha ani amma faayoon laaluchu tokko jiru ni beekta geeleetii jabduudha akkamitti isin kophaa baatee jaarsa kiyya ni jalaa fudhatti asuma. Ati akkamitti baatee fudhatte ayi aleesh. Namni nama mari'atee jaarsa Amma isin maata haflaa hojjechaanii naajumanii bas kanarra nama fidu musiibaa kanaa kanarra namni ni qabamu mataadhaan dur dhukkuba sammuutiin du'aa Shari'aan afur ayyamte kaafaa yoo ta'e jedhu. Isin afuufu isinuu qabdani inni meeqa lamaa Haa fuudha. baayo maqaan isii baayo. Ija wallahi ambiyyoo tana. Yoon jaarsa lamaan heerumne jaarsa harreetiin heeruma. Maal taate? Mataa sirriibbaa dadhabdee sanii hin dadhabdu. Maal taate? beektaa? Jaarsa meetiin heerumane bari. Afur hayyamte nyaattee wajjin Tabiraatu ni fuusisa. Siif galee. Faayoo biyyoo tanaa maasii Akkas akkas. Maasii galchaa kana Shari'aan afur hayyamteeti boo. Fuutus maatu yoo galti. Afur hayyamte shari'aan yoo rakkoo. Tun fokkottu ayi tana fokkottu tana mee. Haa baay'ee mana beekamii sun jechuu waan jiru. Akkasiin isin keessa wayi. Amara ati maali? Daawwattoota kabajamtoota keenya ilaala harkisuun akka qal'aadhaan irra. Si'uun taane mee? Asii geelet jedhee malee cimmaa. Wallahi atoo barfaa isin fakkaata. Isin fakkaata. Ati amma akkana nagarsiifta. Salleelaan nagar. Fayaa faayoo. Dattuun taatu barre. Dhugumatti eenyuti mana inni kaa. Tanamaati. Nama kamaali. Ati ma dhugumatti Narraan baasii kaatuma. Baasii baasii kaa. Harka qabee kaa'u jira barkisee. Laa dattuun taatu. Hayni maanta keessa irraa baasu jira. Dalagaan teessan maali maal godhu jirta? Laa tiyyaa tiyyaa anaatu bitadheetiin. Wayi narraan baasii naafa. Wayi ifiif kaachisa. Hai hai Tabaari baarta sii bitees agarre. Tam. Fudhatta fatiyaanoo. Wayi amartii lafaa baasa. Teetii. Tiyyee na baasi. Laa laa bada isin lamaan as ni makara gabaabaadha. Faaya keenya dhageeffadhu. Hayya. Amartiinis tabaari ayyee ani biraankii sirra dalaguu fi amartii dolaa keessaa baasi malee ani nunu farduu daaba na beekta 24. Kanaafuu yalla haflaatiyya. Sababa isa kaa'ame irratti ni malee illee hin baasu. Amma. Dawaa kiyya kiyya. Biraanki sirra dalagee. Biraanki jinni beekan biraanki kanaan beeku. Biraanki numaatu wajjin nyaannee dhufte. Tawa. Baasi yamma baasi amartii. Akkasii daawwattoota. Halas kaasee dhaabbadha. Amma dhiifama bakka dhiifama dhiyoodha. Faayaan teenyaas. Naaf taayoo si taatee waati kana nama nyaachuu deemtaa yoo baar maqaa dhawu. Kalaas amma dhiifama nu godhe. Isii bari ilmoo qabdii fi barjaasa si ilmoo qabdii fi lubbuuf lolti an beekaatiin isinitti tuse. Atis deemtu jibdu. Halas. Egaa faaya dhiifama na godhe amma. Dhiifama maali? Adi bal'aadha amartiin kanatti seentaa Kiyya kiyya lafa kana meeshaa lama. Saniifuu ta'e eenyuti? Amartiin tahayaati. Laala akka amartii kiyya amartii kiyya. Hayaa eenyu si? Hai. Bahari naa bitta kaa fatiyaa san tanaa bitta sana irra. Tana siin binna haa takkanaa siin binna. Naa bitta jira. Akkasii daawwattoota keenya biraan keenya tana fakkaatti. Ani maal kana? Hangammaatti faana amanuu hin dandeenye jechuudha dhugaatti fakkaachuu jirti. Aannamaa isin qabu geela isin qabu atoo kana kana taate. Dhiifama dhiifama amma. Kottu afaan biyyaa keessatti mara mi'aawu. Awwa dhiifama irraa nama dhugaa. Dhiifama gaafa hundee fakkiste. Biyya biyyaan ol fuudhu. Haa jaallatee dhaabbata waliin mara. Allahu Akbar. Fayyina kanaaf. Maal ta'u gara olii. Kan kana fittu duubaatti lafa namni duraa isitti saayii malee. Aywa خلاص يلا ديما Lama gulfatti dandeesse. Allahu Akbar caccabne Allah duudi faana jiru nan qabu. Afaan Arbuuza sirraa eebsu. Arbuuza. Aboo wani hambiste jilba kana hunda bakka jira na isin irraa haftanii jirtanii ulee isin irraa. Anfaana yoo naaf baane. Ati maal akkam taate? Isin ilkee tanaan laal. Dahaba naa haa laal maal. Daaba ammaa jettati guumaa ilkee teeti gurguma fudhatta jaarsuma sii. Ahsan. Ilma. Gumaa ilkee tiyyaa Afur ammaa sobabee jiru. Sobabee jiru kunoo. Ah, Frank, Frank. Frank, An garuu qofaan na dhabe jaanee naa dhabe. Amma reefu fixannee bisa. Laa isii waa'eetu jira bara. Lakki lakki tokko ammas. Namni dhaabatu gadi amma. Laa isii waama keessa jira faaya narraa qabbanaa yaa. Amma reefu amma qabbana. Khalas, ayya Frank, Frank. Lakki anis haadha Maqaa nama harkoonni beektaa waliin ta'u. Yallee baafattee numaa Memeela. tokko waan biraadha. Faayoo kush Faayoo jedhama. faayoo. Ifama, ifama. Halas. Akka sarara keenya biraankiin teenya irratti na fakkaatti. Biraankiin teenya na fakkaatti biraankii bobbu doostu hinaaffaas ani waan hinaafuu akkas ta'an ani hinaaffallee hin qabu jechuudha. Bikki hinaaffaan bultee hin bulle jechuudha. Ani yoo dubbiin akkas taate dubbiin nama garii yoo akkas taate hinaaffaa anuu hinaaftu naan jiru hin qabdan amma keessi agartanii. Akkasii yaasota keenya viidiyoo teenya kana fakkaatti tana bada. Akkana jettee hinaaffaa jettee dubbii maqaa balballisee. Ammaa wayii naaf jidduu dhaaba jira. Inni naamni dhugaa. Saayiba kiyya kaaleen shayaan duraan hora jamteen jedhii saraasaan jedhame malee silaa dhugaa ta'e Akkanatti hinaafu Eh, kun af. Saati jarri lachuu sirra deddeeraadha maali tasingitaan fuutu. Biraankiin gocha akkanaa lafa fuudhina malee. Eegaa. Jira. Faaya silleen bulbaa. Akkasii hanga viidiyoo itti aantu tan qajeelnutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.